Nabiyyallaa Zakariyyaan nama umriin isaa waggaa 120 ture. Haadha manaa takka qaba. Sanuu amala hammaatti ama 120 hojii jiraate. Wayita hojii jiraatu Nabiyyallaa Zakariyyaan haati manaa isaa tun masheena. Takkaa yaadatee Rabbiin kadhanne, yaa Rabbi ilmoo naa kanne jee. Bakka dawaa deema, bakka adda addaa deema, dawaatti godha, haakima dhaqa, boota adda addaa dhaqa. Rabbiin hulaa kadhaa tana irraa cufe. Guyyaa tokko akkuma mucayoo takka guddisa Maryam haadha Nabiyyallaa Iisaadhaati. Bootaa kophaa godhee fi anaa guddisa isii fudhata jee ofirra fudhatee mucayoo tana guddisa, nyaataas geessaaf. Guyyaa tokko akkuma mucayoo tana bira dhaqetti nyaata adda addaa isii biratti arge. Waan bona malee hin jirre gizee gannaatiin. Midhaan bona malee hin jirre gizee gannaa kan jiru hin jiru kan jirre. Waan kana biratti arge, kuduraalee, muduraalee, nyaata mimmi'aawaa kana. "Annaa laki haadhaa yaa Maryam, eessaa sii dhufe nyaanni kun?" jee gaafate. "Huwa min indillah, inni Rabbii biraahi naa dhufe" jette. Rabbiin abbaa fedhe hisaabaan malee sooraa bariyaa Zakariyaa jette. Nabiyyallaa Zakariyaan nyaata isii ka fideef lafa kaahee hanga mana galu jidduuttiif hin beeku duba. Akkami micoo tanaaf Rabbiin nyaata magaalaan jirre, midhaan sa'aa tanan jirre bakka isiin teessu geesseef. Mataa lolaa deeme duba. Sa'edaanuu an. Bar wanni Rabbiin Quraana keessa waan kana nu himuuf akka jalaa horronyuufi beeka. Sa'edaanuu an Rabbii nyaata bakka taa'anii nama fiduun an ilmoo irraa dhabee jedhu. Ama 120 ture, jaartiin isaa ama 109, ama 98 jedhani jaartiin umriin isiidha. Duuba guyyaa kana guutuu wanni tun isa yaachisaa ooltee itti yaadaa oolee maal godhe? Itti naa dhiisi jedhe. Galgala wayita namni hundi rafe. Masgiida baadiyyaati masgiidni isaanii, namni hedduu masgiida baadiyyaa kana wayi keessa bula. Nam takka hin jiru. Wayita namni hundi rafe ka'ee masgiida dhaqe. Ifiifis nama diini, nama akka imaamaa wayiiti. Ka'ee masgiida dhaqee mihraaba seene dur. Wayita namni tokko hin jirre, ka khalqiin hundi rafee jiru, fanaadaa rabbahu, Rabbii isaatti lallabe. Rabbii isaatti wa Zakariya idh naadaa rabbahu rabbi laa tadharnii farda. Rabbii koo laa tadharnii fardaa, kophaan an dhiisin jedhu. Wa anta arhamu raahimiin. Atiitu rahmata godhaadha. Gara laafaadha. Yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbii kiyya, kophaa koo nan dhiisinii jedhu. Gaxoofee wamra'atii aqira. Haati mana kiyyaatis masheena. Walam aku bidu'aa'ika rabbi shaqiyya. Rabbii koo, jaartiin tiyyalleen masheena taatu. Abadan sirraa hin dhaba jedhee waa yaadu yaa Rabbi jedhu. Mucaan si kadhadhu. Yaa Rabbi, yarithunii wa yarithu min aali Yaaqoob. Diin maatii teenya, diin warra keenyaa kana kadhaalu. Yaa Rabbi, mucaa akkanaa, mucaa akkanaatiin si kadhadha jee Rabbi kadhate ture. Gizee garii osoo du'aayii godhatu arrii isaa tana qabata. Yaa Rabbi, mataan kiyyaa sana arriidha. Jibrii bukkee fakkaata. Waa sa'a ilmoos kadhatanillee miti. Takka arrii isaa tana qabatee tawassula Rabbittiin seena ture. Yaa Rabbi. Rabbi kadhatee ture. Rabbiin koppii godhee akka inni ta'e san, bifa inni itti Rabbi kadhate san quc godhee lafa nuu kaa'e. Maal jee? Nidaa'an khafiyya, lallaba dhokataa jee. Maal jechuun uummata lallaba dhokataa jechuun? Lallaba dhokataadha lallabee. Akkana jechuun yaa Rabbi miraaba keessa dhaabbate. Yoo laaltanii lallaba garuu sagalee qaqqabamtu. Yaa Rabbi. Ta lubbuu irraa dhufte, ta dhugaa irraa dhufte, ta cinnana gaxaanuu san irraa dhufte Rabbi kadhate jechuudha. Rabbiin akka inni itti kadhate sanillee hime. Yaa Zakariyaa, Rabbiin akkasumatti kadhataan dhugaa jiraannaan Rabbiin gizee hunda qeebalaadha jiru. Murataan dhugaan Rabbi san iccite jiraannaan, niin arkadhaa ka dhugaan murate jiraannaan, kadhaa dhugaa saniin ati Rabbi cittee kadhannaan Rabbiin asumas bira jirtu. Jaarsa amata 120 jaartii amata 98 ka qabu, yaa Zakariyaa, innaa nubashshiruka bighulaamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Zakariyaa, ilmaan si gammachiisna ka maqaan isaa Yahyaa ta'e, maqaan kunilleen urjinaala takkaan moggaafamin ka ta'e. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. Mucaa gara laafeessa, rahmata qabu, ka haadha abbaa isaatiif rahmata qabu, sodaa Rabbiillee ka qabu jee Rabbiin. Mucaan sii kanneen kun, yaa Zakariyaa, وبارا بوالديه, mucaa haadha abbatti tola oolu, mucaa mata jabeessaa miti. Biyya takka takka keessatti ilmoo kadhaa jedhanii ta qabaan hin dandeenye tanaa jira. Akkatti kadhatanii dogoggora. وبارا بوالديه, mucaa haadha abbatti tola oolu, ka hongawaan ta'in jee Rabbiin. Itti fufuudhaan, سلام عليه يوم ولد, mucaa guyyaa dhalatullee mucaa nagaya, ويوم يموت, guyyaa du'ullee nagaya, ويوم يبعث حيا, gizee qiyaamaa kaafamullee ilmoo nagayaa katee jira Rabbiin duba. Yeroo hundaahu ilmoo ulaagaa barbaachiftu hunda guuttatte. Rabbiin achi fufee ammas, ilma akkanaallee si badhaafne, san qofaa miti, وأصلحنا له زوجه, haadha manaa isaa ta'a mataa jabaattullee tolchineef jee Rabbiin duba. Haati manaa isaallee ta amala ammaatu sanillee tolcheef jechuudha. Jara keenya, wanni nin isinin jechuuf fadho, mee kotta Rabbii keenyaan kophaa haa baanu. Mee dhugaa Rabbi cennee hajaa barbaannu haa himannu. Abo obboleessoo, diiniinis nama hedduun nu dura kutee, diinaggeenis nama hedduun nu dura kutee, nama takkaa Rabbiin kadhanne ka istanjaa'uun goone hedduun nu bira kute. Gara hedduuni nuti du'aa yoo bira kunne maaltu bada? Gizee hunda nama ifii ol ilaalu jirraa. Yaa Rabbi, dhaloota keenya kana dhaloota gizee hunda haajaa gaafachuu osoo hin ta'in haa haajaa gaafatan nu godhe inni yoo kadhanne, gizee hunda alaan aluu osoo hin ta'in gizee hunda isarraa waa furachuu beeku akkasii yoo taane maaltu bada? Ummata keenya, qottaa ummata jabaa haa taanu. المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف جاء رسول صلى الله عليه وسلم. Mu'mina lallaafaan tahina, mu'mina akkuma isin nu gootan taana jiru kalallaaffatu akkasiin tahina, mu'mina jabaa taha nun jaa Rabbiin. Mu'mina morkataa taha, mu'mina dadda'iifan tahina. Ka Rabbi kadhatu Rabbi irraa furatu, ka qaamni isaa jajjabee, ka iimaanni isaa jajjabaa, ka diin isaatiin boonu, muslima jajjabaa Rabbi isaa irraa waa fudhatu tahaa nun jaa Rasuuli salawaatu Rabbi wasalaamu alaihi. Nabiyyallah Zakariyaan nama umriin isaa waggaa 120 ture. Haadha manaa takka qaba. Sanuu amala hammaatti ama 120 hojii jiraate. Wayita hojii jiraatu Nabiyyallah Zakariyaan, haati manaa isaa tun masheena. Takkaa yaadatee Rabbiin kadhanne, yaa Rabbi ilmoo naa kanni jee. Bakka dawaa deema, bakka adda addaa deema, dawaatti godha, haakima dhaqa, boota adda addaa dhaqa. Rabbiin hulaa kadhaa tana irraa cufe. Guyyaa tokko akkuma mucayoo takka guddisa, Maryam haadha Nabiyyallaa Iisaadhaati. Bootaa kophaa godhee fi anaa guddisa isii fudhata jee ofirra fudhatee mucayoo tana guddisa, nyaataas geessaaf. Guyyaa tokko akkuma mucayoo tana bira dhaqetti nyaata adda addaa isii biratti arge, waan bona malee hin jirre gizee gannaatiin. Midhaan bona malee hin jirre gizee gannaa kan jiru hin jiru kan jirre. Waan kana biratti arge, kuduraalee, muduraalee, nyaata mimmi'aawaa kana. "Annaa laki haadhaa yaa Maryam, eessaa sii dhufe nyaanni kun?" jee gaafate. "Huwa min indillah, inni Rabbii biraahi naa dhufe" jette. Rabbiin abbaa fedhe hisaabaan malee sooraa bariyaa Zakariyaa jette. Nabiyyallaa Zakariyaan nyaata isii ka fideef lafa kaahee hanga mana galu jidduttiif hin beeku duba. Akkamiin mucayoo tanaaf Rabbiin nyaata magaalaan jirre, midhaan sa'aa tana hin jirre bakka isiin teessu geesseef? Mataa lolaa deeme duba. Sa'edaanuu an. Bar wanni Rabbiin Quraana keessa waan kana nu himuuf akka jalaa horronyuuf beeka. Sa'edaanuu an Rabbii nyaata bakka ta'anin nama fiduun an ilmoo irraa dhabee jedhu. Ama 120 ture jaartiin isaa, ama 190, ama 98 jedhani jaartiin umriin isiidha. Duuba guyyaa kana guutuu wanni tun isa yaachisaa ooltee itti yaadaa oolee maal godhe? Itti naa dhiisi jedhe. Galgala waytaa namni hundi rafe. Masgiida baadiyyaati masgiidni isaanii, namni hedduu masgiida baadiyyaa kana wayi keessa bula. Nam takka hin jiru. Wayita namni hundi rafe ka'ee masgiida dhaqe. Ifiifis nama diini, nama akka imaamaa wayiiti. Ka'ee masgiida dhaqee mihraaba seene dura. Wayita namni tokko hin jirre, ka khalqiin hundi rafee jiru, fanaadaa rabbahu, Rabbii isaatti lallabe. Rabbii isaatti wa Zakariya idh naadaa rabbahu rabbi laa tadharnii farda. Rabbii koo laa tadharnii fardaa, kophaan an dhiisin jedhu. Wa anta arhamu raahimiin. Atiitu rahmata godhaadha. Gara laafaadha. Yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbii kiyya, kophaa koo nan dhiisinii jedhu. Gaxoofee wamra'atii aqira. Haati mana kiyyaatis masheena. Walam aku bidu'aa'ika rabbi shaqiyya. Rabbii koo, jaartiin tiyyallee masheena taatu. Abadan sirraa hin dhaba jedhee waa yaadu yaa Rabbi jedhu. Mucaan si kadhadhu. Yaa Rabbi, yarithunii wa yarithu min aali Yaaqoob. Diin maatii teenya, diin warra keenyaa kana kadhaalu. Yaa Rabbi, mucaa akkanaatiin si kadhadha jee Rabbi kadhate ture. Gizee garii osoo du'aayii godhatu arrii isaa tana qabata. Yaa Rabbi, mataan kiyyaa sana arriidha. Jibrii bukkeef fakkaata. Waa sa'a ilmoos kadhatanillee miti. Takka arrii isaa tana qabatee tawassula Rabbittiin seena ture. Yaa Rabbi. Rabbi kadhate ture. Rabbiin koppii godhee akka inni ta'e san, bifa inni itti Rabbi kadhate san quc godhee lafa nuu kaa'e. Maal jee? Nidaa'an khafiyya, lallaba dhokataa jee. Maal jechuun uummata lallaba dhokataa jechuun? Lallaba dhokataadha lallabee. Akkana jechuun yaa Rabbi miraaba keessa dhaabbate. Yoo laaltanii lallaba garuu sagalee kee qabamtu. Yaa Rabbi, ta lubbuu irraa dhufte, ta dhugaa irraa dhufte, ta cinnana gaxaanuu sanirraa dhufte Rabbi kadhate jechuudha. Rabbiin akka inni itti kadhate sanillee hime. Yaa Zakariyaa, Rabbiin akkasumatti kadhataan dhugaa jiraannaan Rabbiin gizee hunda qeebalaadha jiru. Murataan dhugaan Rabbi san iccite jiraannaan. Niin arkadhaa ka dhugaa murate jiraannaan, kadhaa dhugaa saniin ati Rabbi cittee kadhannaan, Rabbiin asumas bira jirta. Jaarsa amata 120 jaartii amata 98 ka qabu, yaa Zakariyaa, innaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Zakariyaa, ilmaan si gammachiisna ka maqaan isaa Yahyaa ta'e, maqaan kunilleen urjinaala takkaan moggaafamin ka ta'e, وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. Mucaa gara laafeessa, rahmata qabu, ka haadha abbaa isaatiif rahmata qabu, sodaa Rabbiillee ka qabu jee Rabbiin. Mucaan sii kanneen hoyyaa Zakariyaa, وبارا بوالديه, mucaa haadha abbatti tola oolu, mucaa mata jabeessaa miti. Biyya takka takka keessatti ilmoo kadhaa jedhanii ta qabaan hin dandeenye tanaa jiran, akkatti kadhatanii dogoggora. وبارا بوالديه, mucaa haadha abbatti tola oolu, ka hongawaan ta'in jee Rabbiin. Itti fufuudhaan, سلام عليه يوم ولد, mucaa guyyaa dhalatullee mucaa nagaya, ويوم يموت, guyyaa du'ullee nagaya, ويوم يبعث حيا, gizee qiyaamaa kaafamullee ilmoo nagayaa ka ta'e jee Rabbiin. Tuba yeroo hundaahu ilmoo ulaagaa barbaachiftu hunda guuttatte. Rabbiin achi fufee ammas, ilma akkanaallee si badhaafne, san qofaa miti, وأصلحنا له زوجه, haadha manaa isaa ta'a mataa jabaattullee tolchineef jee Rabbiin. Tuba haati manaa isaallee ta amala ammaatu sanillee tolcheef jechuudha. Jara keenya, wanni isinin jechuuf fadho, mee kottaa Rabbii keenyaan kophaa haa baanu. Mee dhugaa Rabbi cennee ajaa barbaannu haa himannu. Abo obboleessoo, diiniinis nama hedduun nu dura kutee, diinaggeenis nama hedduun nu dura kutee, nama takkaa Rabbiin kadhanne ka istanjaa'uun goone hedduun nu bira kute. Gara hedduuni nuti du'aayyoo bira kunne maaltu bada? Gizee hunda nama ifii ol ilaalu jirraa. Yaa Rabbi, dhaloota keenya kana dhaloota gizee hunda haajaa gaafachuu osoo hin ta'in haa haajaa gaafatan nu godhe inni yoo kadhanne, gizee hunda alaan aluu osoo hin ta'in gizee hunda isarraa waa furachuu beeku akkasii yoo taane maaltu bada? Ummata keenya, qottaa ummata jabaa haa taanu. المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف جاء رسول صلى الله عليه وسلم. Mu'mina lallaafaan tahina, mu'mina akkuma isin nu gootan tahan haja'u kalallaaffatu akkasiin tahina, mu'mina jabaa taha nun jaa Rabbiin. Mu'mina morkataa taha, mu'mina dadda'iifan tahina. Ka Rabbi kadhatu Rabbi irraa furatu, ka qaamni isaa jajjabee, ka iimaanni isaa jajjabaa, ka diin isaatiin boonu, muslima jajjabaa Rabbi isaa irraa waa fudhatu tahaa nun jaa rasuuli salawaatu rabbi wasalaamu alaihi.